Jarri waa waraabu kunillee hin cinqamaa jira edaa. Maali wanni dilli kuyyaa. Saayifu shee Aliyyi waa xiqqumatti kennitanii kiyya makka heddummeessan. Ka shee Aliyyi sun waa xiqquma ture kiyya kana makka heddummeessanii jee. Si karaa dheeraa deemuu deema. Buusi mee achirraa qabba. Gara biroon kutina Abdullah Daawudo Sayidaani jirti. Wayani haa badu baga jiraatte baabaa kiyya. Shee Aliyyi mishigi baga jiraatte boo. Barreefu nama biyya hin beekne isin dura tattaa'aa ture. Amma nama biyya beeku dhufe akkasin beekaa. Karoo karaa. Shee Hasan masalallee ni jiraami. Masala laki masala masala. Insha Allah qalbii gama kiyya deebisaa. Gurra dura qalbiin na wajji jiraachaa waan walii dhaamuu feenu waman dhaabbadhee jee san gad taa'ee jaa na jala deemaa insha Allah. Warri kun warra dalagaa jiru adeeroo waan kee kana akka magaalaa hirnaa qofatti hin hafne yoo waa'u galma kana keessatti akka hin hafne duniyaan ga'uudhaaf warra si mul'isuu deemu hirni maal akka fakkaatu warri kun warra sani silaa beeytee duubaa badhaafta. Akkas inshaallah. Maali maali mata dureen kun dowrul kataatiibi fil hadaara al-islaamiyya. Ni dhageessanii? Dowrul kataatiib fil hadaara al-islaamiyya. Gahee Khalawaan qabdu haanuma jennu. Kataatiib jedhaniin gaafa duraa san kuttaab jedhaniini. Gahee khalawaan Qur'aanaa qabdu. Sagalee tiyya malee nin hinaafa beeyte. Hay sheekha doobbaa isa inni jirta sheeyisa. Alafee tiyya baga jiraatte. Ani nin hinaafa. Hinaaffaa qaba namni kana wakaraame. Nama hasaasu fi nama ala kanaa shakamsus tokkollee hin qeebalu. Kanuma kanaami yoo haasa'uu feetan ala bayaa baabaa. Qaxii fi shakamii malee geemni waliin dhayuu waan jedhanii beektanii ni beeka namni geemni wal dha'uu hin qabu. Qalbii gama kiyya deebisa daqiiqaa muraasatu. Gahee khalawaan qabdu yoo kataatiif jedhaniin gaafa dursan. Islaamummaa keessatti dammaqa islaamaa dammaqa islaamaa kana hadaaraa waan jedhan asiin gahuu keessatti gaheen khalawaadhaa maal fakkaatti waan jedhu. Kataatiib jechuun alkuttaab makaanun sagiirun litacliimi sibyaani alqiraa'ata walkitaaba. Dubbii asirraa kaanee beek namni bakka irraa ka'e irraa fashale naman ta'u beek. Bakka irraa ka'e namni dagate ni fashalaa beek. Asirraa kaane yoo kufnellee asiin kufnaa beek. Kuttaab jechuun maal? Bakka xiqqoo takka tajoollee Qur'aana fi katabbii fi Qur'aana haffaziisuu itti barsiisan jechuudha. Maaliin kuttaab jedhaniin? Bakka xiqqoo takka. Makaan sagiir litacliimi sibyaan alqiraa'ata walkitaaba wa taxfiiza alqur'aan. Bakka ijoollee itti haffaziisan. Bakka ijoollee Qur'aana itti qaraasisan. Bakka saniini kuttaaba jedhaniin. Jam'u kataatiib jedhaniin. ويطلق خاصة على مدارس تعليم القرآن وتحفيظه gabaabdutti Kuttaaba jechuun yoo'u kataatiib jechuun yoo'u khalawaa Qur'aanaa jechuun bakka ijoollee Qur'aanatti qaraasisan itti haffaziisan jechuudha. Hangam takka bakki tun gahee qabdi Islaamummaa keessatti? Maali wanni isiin kafalte? Gaheen isiin Islaamummaa dabre keessatti ashaaran isiin qabdu maali wanni tun? Waan jiru jechuudha. يعد الكتاب من أقدم المراكز التعليمية عند المسلمين bakka ilmiidha jiddugala barnoota giddugala barnoota ka islaamaa ka duraa ka awwalaa sani kalawaan duuba bakki barnoonni islaamaa irraa ka'e kalawaa sani Bakki sheeyni irraa bahe khalawaa sani. Bakki muftiin irraa dhufe khalawaa sani duuba. Taraa duraatiif taariikha Islaamaa yoo'aa'u hadaaraa Islaamaa keessatti bakkiti barnootaf duraa, bakka Qur'aanatti qara'an, bakka katabbii itti baran, bakka Qur'aanatti haffazan sani duuba. Madrasaa duraa jedhaniin ummata Islaamatiif. Araba biratti akkas ture. Hatta Araba biratti illee akkas ture. Makaanatu kuttaabi في القرون الهجرية الأولى عالية الشأن. Waa'een bakka itti baratanii, bakki Qur'aanaa tun jaarraalee duraa, jaarraa duraa san ka gaafa sahaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaarraalee duraa san keessatti caaliyatu sha'ni jedhaniini, bakka kabajamtuu, bakka ulfaattuu turte bakki Qur'aanaa tun. Bakka hedduu kabajaa qabdu, bakka ulfaattuu turte. Yuciddu libidaayati ta'liimin a'laa, akka nama har'a roowdaa jedhanii ijoollee qopheessu, barnoota ol aanuuf, sadarkaa ol aanuuf ijoollee qopheessu. Barnoota ijoollee qopheessee keejii keejii akka amma jedhan. Roowdatul axfaal jedhan. Bakka amma ijoolleen katabbii itti bartee, afaan itti bartee, sadarkaa itti aanu tokkoffaa fi lammaffaa fi sadaffaadhaaf ijoolleen qophooytu. Waan akkasii turte wanni tun duuba. Waan laafaa dhaame. Hedduu xiyyeeffannaaleen itti kennamaa ture, hedduu jabduu turte duuba. Akka madrasaa yashbahu al-madrasata al-ibtidaa'iyya fi asri al-haadir, akka barnoota ibtidaa'ii jedhan zamana ammaa kana sanirraa lakkaawama. Baay'ina siidhaa yoo laalle maal jedhan? Cadda Ibnu Hawqal 300 kuttaab fi madiinati waahida min muduni Saqaliyya. Mandara tokko, ganda tokko keessatti halawaa 300 lakkaawaa turan. Waan laafaan seen aduu har'aa booda waan takka nuun godhinaa, Qur'aanuma qofa galaa nuu dhaabaatu. Nam tokkotti illee hadiisa ni minaa namni dhaggeeffata bakka birootu. Halawuma Qur'aanaa yoo nuu dhaabdan, har'a booda warri asitti walitti isin qabe kunillee milkaawe, ummanni isin biraa dhuftanillee milkaawe, biyyi tunillee milkooyte. Mandara tokko keessa halawaa 300 ture jira. Maaliif godhamte wanni tun? Maali kaayoon isiidha? Maaliifi halawaan tun godhamuun dirqama ta'e? Maaliif barbaachisaa ta'e? Maaliif? كان الهدف من إنشاء الكتاتيب لتعليم أطفال المسلمين القراءة والكتابة وحفظ القرآن. Kana wanni godhamteef, kaayoon sii kana. Kaayoo maaliif kalawaan jaaramte? Kaayoon kalawaan jaaramte akka ijoolleen Islaamaa katabbii, barruu afaan Arabaatiin barreessuu akka barattu, Qur'aana akka qaraatu, Qur'aana akka haffaztu tanaaf godhamte jechuudha. Kaayoon siidhaa tana. Bu'urri ijoolleedhaa, bu'urri ilmaanitis kana. Bu'ura ilmaanii jechuun asirraa kaa. Ilmaan asitti bu'urri tole, fuulli isaa durri inshaa Allah bareedaa ta'a. Ijoolleen bakka tana fashalte immoo rahmatuma Rabbiiti jechuudha. Rahmata Rabbiiti. Kanaaf godhamte. Hatta nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka ijoolleen Islaamaa, dargaggoonni Islaamaa waa barreessuu dandayan, guyyaa booji'amtoota Badrii san, Badrii irraa gaafa nama booji'an, namoota booji'an san li'aw taraa duraatiif guyyaa hinnaan isaanii qabate yoo jedhan ni taya. Guyyaan sun booji'amuma kanaa akka godhan irra wal mari'atan. Akkam goonaa booji'amuma kanaa? Ka du'e du'e, ka boojinee finne kana akkam goonaa wal mari'atan. Ni beeytan qissaa kana. Boodarra yaada Umar kenne, yaada ee namoonni biroo kennan, Umar lafarraa duguynaa wujee, hum aduwwullaahi, garaan nun fayyu isaan lafarraa finnu malee jee. Boodarra maalirra gayan? Namni akka horii kafalee uf baasu, Islaamaan fillee wanni sun galii ta'a, namuu mataa isaa haa bituu jedhanii maallaqa hamma tokko itti murteessan. Namni waan kafalu hin qabne immoo ijoollee Islaamaa ijoollee 10 10 katabbii barsiisee haa baafatu jedhaniin. Amata meeqatti guyyaa baatii meeqatti ijoollee katabbii barsiifta. Lubbuu tee baasuu fi mudhii jabeessuun dirqama ta'a. Baatii takka barsiiftus baatii lama barsiiftus sun sii fi harfaa keeti baabaa keeti. Kana hogganaa fi ammoo qabamtee jirtaati. Shuuf itti yaadda'uun gaafa sanirraa Nabi alayhi salaatu wassalaam itti yaadda'uu guyyaa sanirraa guyyaa sanirraayi ta'allama alkitaabata Zayd ibnu Thaabit fi jamaa'atin min ghilmati al-ansaar. Zayd ibnu Thaabit ka wahyii barreessaa ture jabaan sun guyyaa sanirraa barreessuu barate jedhan warra booji'amtoota sanirraatu. Akka ijoollee akka namni waa barreessu akka ijoolleen qur'aana dubbiftu dur gaafa qaraanu looha irratti qur'aana ofiif katabannaa ni beeytaami moo nama hin beeynetti haasa'u jira abbaa katabata zabanuma muraasa qofa sheeyni gaafa duraa kana hanga ati harfii bartu sii kataba san booda sii katabata qur'aanni hin jiru katabattee qaraatata Katabbii nama barsiisuu akkaataa kanaan nabiin godhan. وقد قيل لأنس بن مالك كيف كان المؤدبون وكان الأطفال يعلمون احترام اللغة العربية خاصة إذا كتبوا في ألواحهم آيات من القرآن الكريم وأحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. Namni mugaa jiru jiraa fi ni dhageessanii ijaan akkanarra wal ta'an. Ijoolleen Islaamaa maal baratti am hoggaa harfii tanaan qubee Arabaa tanaan Qur'aana barreessite hadiisa barreessite ulfinaa fi kabajaa barruu tanaaf hatta waan birootii miti barruma tanaafuu ulfina isaan kenna waan Qur'aanni ittiin katabame kana waan hadiisni ittiin katabame kanaaf ulfina kennan. Anas ibn Maalikiin akkana jedhaniin كيف كان المؤدبون على عهد الأئمة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي mee warri mu'addib jedhaniin warra adaba ijoollee barsiisu jechuudha. Maqaa hedduu yaaman jara kana. Khabiira akkuma khabiira jedhan akkuma mu'allima jedhan kanuma kanaami mu'addibuuna jedhaniin warra ijoollee adaba barsiisu jechuudha. Haadha abbaan bar ijoolleenuma horanii bar ni horanii bar. Ka barsiisee adabaa fi naamusa diin barsiisu khabiiraa bar. Khabiiraa bar. Ka diin isaanii barsiisu, ka bu'uura amantii barsiisu, akka itti salaatan barsiisu, akka itti afaan salaataa barsiisu. Haadha abbaa barsiisaa? Khabiiraa barsiisa. Khabiiraa isin barsiisa isinii tattaa'u kana amma. Rabbi rahmata isaa haa godhullee namni jee nam meeqa rabbumaan beekaa beeka. Jazaa khabiiraa rabbummaan isaa haa kafalu namni ilmi namaa waan beekutu. Eenyu amma isin keessaa namni khabiira kiyya ka qur'aana na barsiise jettee hogga salaata teessee du'aayii kadhattu. Mee namni khabiira eebbise nam meeqaa jira? Nama shan moo afur harka baasee jira. Gizee takka takka gizee salaata faa soomana salaannu walii mashaayikinaa nuun jettee ijoolleen aamiin jalaa jennetu. Khabiirri umrii ka irraanfatanii miti. Isaan sheekha taatee akka sheekumarra loltaa bara. Sheekummaa amma irra loltu tana eenyutu sheekha si godhe? Afaan eenyu irra baate ati? Afaan kabiira irra baate. Mu'addib jedhaniin. Nama naamusa nama barsiisu jedhaniini. Akkam ture gaafa Abbaa Bakrii, gaafa Umar, gaafa Aliyyi jedhan qaala Anas. Kaana al-mu'addibu lahu ajaanatun. Weelkaa wayii qaban kaloohaa hogga baraasan bishaan itti naqan. Bishaan loohallee lafatti hin dhiqnu ni beektaa mii gaafa dura? Looha bakka xaaharatti dhiqanii bar. Garaa ba'uu bakka xaaharan naqan dur amma namni afatee irra yaa'e malee kana okanaame. Garaa banuu bakka xaaharan naqamteen siin jeboo waan quraana katabu dhiisi. Looha yoggaa dhiinu bakki loohaa itti dhiqan bakka argan itti hin dhiqan bakka xaaharaa jira takka loohaa itti dhiinu quraana san yoggaa looha irraa dhiinu. Hin jiru namni qara'ee as keessa? Maaliif namni mataa lafa kakaa'e? Isinitti ol hin ka'inan. Isa ajaa'iba jirtan. Isinitti ol hin ka'in hin jeebar. Akkana akkana. Bilaashiin ijoollee namaa tumaa turtan isinitti ol hin ka'in. Eega mooraa kana ol seentan darasaadha isin. Sheekummaa teessan hoggaa eebbifnee asirraa gad isin baafne Akka gaafa doobbatti kaayadhaa deema makiinumaa eeggadhaa. Makiinaa namaan dhawinaa mana namaan dhawinaa kaayadhaa deema. Amma hanga moora as keessa jirtan hundi keessan darasaadha. Shee Abdalla irraa kaase. Darasaadha. Yoo dubbiin xiixxe ni dhawamtanillee. Akkasi beekaa. Hin jiru sabaatan akkana. Gabrooman malee gabran bulchan jiru. Nama gabroome gabra bulchuu beeka. Yoom kaan firaasha irratti ol baafte of biratti ni hin beektu. Nama harka baasetu ijoollee harka baasisuu beeka. Akkam turtan jennaan gaafa qaraanu san loohaa bakka itti dhiinu qabnaa jee bar Anas. Anas bin Maalikii jee bar bakka loohaa itti dhiinuu jira. Khabiirri qodaa tokko qaba. Qodaa khabiirri deemuun sani dhiinha malee lafatti hin dhiinu, akkasi kabajaa Qur'aanaa kenninaa. San booda dachii qotaniiti waan weelka dhiqame san boollo qotanii boollan naqan jedhu. Akkana turee beek, achirraa adabni kun, ulfinni Qur'aan amma wanni dhiine sun bar zaahira kan amma yoo laalle dhiqamee bar bishaan ta'ee bar maal wanni amma Qur'aana jedhan maaltu jira achi ni jira. Nuti immoo gaafa garii Qur'aana Rabbiin namaa laaffisa jedhanii arraabaa turreewu gaafa garii. Waan katabne san dibeetas waan harka keenya hin baafneef ni urgaaya wanni suni nama Rabbi isa dhoorke beeka malee nuti warri arraabne ni beeyna waa san. Akkana waa kanaabe ni urgaawa ni tolalletu. Loohaa ni baraafne arraabne finne irraa arraabnetu finne waan katabame san. Qur'aana namaa laafaa nuun jedhan. Alhamdulillah ee dhuga baanan nuu laafe arraabne nuu laafeetu. Warri shakke isa dhibdi sun. Akkana waa kanaaf nuti arraabne nuu laafeetu gabaabdeessu. Amma si galee akkas goonaa jedhan. Hayyee yaa Anasoo jedhaniin. Yoo gidaara tokko faa jalatti achi maynee muka tokko faa jala bakka gartee kophaa takkatti yoo irraa dhiine hoo maal fakkaataa jennaan sunilleen waa humaa hin qabdu jeetu. Bakkuma agartetti hin dhiqan Qur'aana gaafa san. Mu'addib jedhaniin akkanarraa adabamaa ture. Barsiisaa turan. Waan zikrii Rabbii qabu, waan Qur'aana Rabbii qabu Hogguma dhiqan sanuu waan xaaharaatiin qulqulleeysanii wahiin dhiqan je'anii achirraa baran duuba. Haalli bareedaan kun asdaqu ta'biiriin ammaa kaana fi nufuusi abnaa'i dhaalika al'asr achirraa kaase kabajaan qur'aanaa sun harfii qur'aanni ittiin katabamellee bakka ulfinatti dhiquun sun joollee gaafa san jirtu qalbii isaanii keessa katabamte jedha. Achirraa kabajaa qur'aanaa waraaban. Dibeeta san wajji arraaban. Dibeeta sanii wajjiin kabajaa qur'aanaa jarri sun argate jechuudha. Maaliif harfiin tun harfii wahyi Rabbi biraa bu'e ittiin katabame. Keessaa qubeen Arabii harfii qur'aanni Rabbi biraa bu'e ittiin katabame waan taateef kabajamte isilleen jechuudha. Hawaasni kun gaazixaa afaan Arabaatiin katabame yoo arge dubartiin xaaharaa hin qabnilleen qur'aana jedhanii akkana xarafa qabanii sheekha bira fidan. Cufa waan afaan Arabaatiin katabame shari'atti beeka hawaasni keenya. Isintu dhufee harkaa balleesse. Bar kun gaazixaa silaa jechuun baattee akkasuma dhiifteen fedha silaa. Akkasuma kabajaa sanitti waa nama harkaan fuudhan. Yoo waan harka keessu qabaatte malee waa nama dafanii nama harkaan fuudhan. Yoo ga fuute immoo ta biroo harka sijaaraa afaanii fuute siwaaka afaan kaa'uu qabda. Akkana moo karaami? Akkanumatti sijaaraa darbitee afaan qullaan namtichi harkaan bareen dhiisu siwaaka hoodhu jechuu qabda. Kabajaa ulfina Qur'aanaaf aayyoo guddoon qabdu san Allah barkuun gaazixaadha jettee afaanii buuftee akkanuma dhiisuun akkamitti ta'a? Harfiin tun hawaasa biratti wahyii Rabbii waan ittiin katabameef hawaasa biratti ulfina argattee joollee sanirraa bishaan xaaharaan dhiqanii bakka xaaharatti dhiqanii bishaan irraa dhiqan san ni dhugan gaafa gariitu. Warri dhuge Qur'aana qara'ee beek. Qara'e qara'ee sheeka ta'ee tattaa'u jira. Warra sanirraa agabee mooji maleetu. Ganaa an amma qiila itti barbaadee hadiisa barbaadee looha arraabuun ka hadiisatti ni jira. Dibeeta dhuguun hadiisa ni jira. Yaa Allah ee miskiina wallah. Ee miskiina. Ka dhugee dhugee qara'ee bahee bar duruu qara'ee bar. Akkana waa garaabe. Warri agabe warruma loohaa dhabe. Warra loohaa takkaan baraasin, warra loohaan dhiqin, warra dibeetan baafatin, warra qalama ufii qorateen katabin sani warri agabee bar. Sun warri hin agabneehu bar. Warri sun nuu kana tolche, isinii tattaa'u kana tolche, yoom agabee sun warri isin mee warri warri intarneetii, warri tiknooloojii mee zamana keessan keessa nama Qur'aana qara'u laallamee ammaa weessa jira. Warri baraafate qara'ee barbaabaa kiyya. Warri loohaa baraafate qara'ee. Warri loohaa dhiqate qara'ee. Hangana takka harfii Araballee kabajaa itti godhan jedhan. Barsiisota hedduu argame jedhan gaafa san. Barsiisota Qur'aanaa. Khabiirri Qur'aanaa ciccimaan. Jabaan kabiira Qur'aanaa hedduu zamana hedduu keessatti argamee beeka. Zamana amma kataatiiba jennuun sanillee sheekkan jajjabaan Qur'aana qaraasisan. Hajjaaj bin Yuusuf jedhanii jaarsi nama cinqaa ture sun ka waziira jaraaf tahee nama cinqaa ture sun barsiisaa Qur'aana ture jedhe bar Hajjaaj. Khabiira jabaa ijoollee Qur'aana qaraasisu. Akkuma ijoollee harka baasisu sanitti nama gurguddallee harka baasise hoggaa dhufe. Yaa ahla alfasaqati wal wal washiqaaqi wannifaaq khuxbaa qara'a nama dura dhaabbatee yaa ahla bagd ahlu nifaaqi washiqaaqi jaan khuxbaa hogga qara'u. Inni araa ru'uusan eynaat qad haana quxuufuha takkaa khuxbaa kanaan garre jiru. Ani ani mataan nan mul'ata mataa bilchaatee irraa guuruun qofti hafte kanan arga jee khuxbaa jubbaa. Yaa Rabbi nu baasii malee bardan wa salaaman alaa Ibraahim godhachiise. Khabiira. Khabiira ture. Khabiira Qur'aana nama qaraasisu ture. Ijoollee Qur'aana qaraasisee waa fudhata. وعرف عن الدحاك بن مزاحم أنه كان مؤدبا للصبيان في أحد كتاتيب الكوفة دحاك دحاك اللي بيت تفسير قرات دحاك بن مزاحم Joollee Qur'aana qaraa'isaa ture Kuufatti. Wa kaana ladeehi thalathatu aalaafi sabiyyiin. Joollee 3000 Qur'aana qaraa'isa. Abdullah Daawudoo? Ati amma ijoolleen si harka ni jirti? Nama Qur'aanaa ture Abdullah Daawudoo kunis. Ammallee numa qabdaa mi'ati? Qaceelloo jabaa. Sheeyni sirra jabaa hirna keessa. Shee Abdallalleen xiqqoo si bira taa'e. Waan Qur'aanatti sheen isirra jabaa dhufuun ta'u biyya tana ture. Akkas jalqaba irraa hin beeka darasaa baraarii darasaa baraarii irraa isa beeka. Nama Qur'aanaati. Nama Qur'aanaati. Nama dhabe jayni huqqate abbaan fakkaatu nama of biraa dhabe. Ni jaalatallee ni qaraa'isallee laakiin nama of biraa dhabe. Amma Sheekh Abdalla dhufee Heydaris dhufee namni lafa guute hirni ka duriimi Sheekh Ismaa'il bar dhuma tana dhufee bara Sheekh. Hawa nuti bar waan dur haasun Sheekha sabaa sabatti haasoyda. Nama maa jedhe Daawudoo? Mataa ol qabi Daawudoo. Mataa gadi hin qabin. Mataa gadi hin qabin. Naas hin jedhu. Karoo karaabe. Gaafa namni Sheekh Ibrahim billisaa malee hin beekne bar gaafa himu jiru kun. Amma namni dachiin hundi tooyida taate kana. Sheekh Daawudoon gaafa namni billisaa malee hin beekne san jedhu. Ibrahim hoo abbiyyoo kabulguun nyaata didde uffata isaa faranjiin suufa fidde. Gaafa sanii Sheekh Daawudoon. Daawudoon gaafa sanii. Yoo taphaa ta'e. Nama hin beekne himaa jammaata kiyya. Nama hin beekne himaa. Karoo karaa jabaadhu Daawudoo quraana san. Quraana san jabeessi. Akka gaarii oowwisi. Ati qaraasiftee qopheessitee warra haffasiisu dabarsita. Sheeyni jabaan duraa siidu. Namni si bira dabru malee hadiisa hin qara'u. Si bira dabru malee tafsiira hin qara'u. Si bira dabru malee hin haffasu. Isan sheeyni jabaan kami? Kana sheeyni jabaan. Isin sheeyni jabaan isiniitu. Yoo Rabbi ofirratti isin wallaalchise malee. Muftiin fedhe yoo areeda keessan jala hin baane muftiin ta'u. Sheeyni fedhe yoo areeda keessan jala hin baane sheekan ta'u. Nama laafaadha isin. Maa ustan? Yoo abbaan uf laaffise malee isin nama laafaame. Dahaak kuni ijoollee 3000 quraana qaraa'ise. Sheekul mufassiraa beek. Dahaak warra tafsiiraatii beek. Akkasuma kabiira qaqaccee quraanatti hafin seyin. Mufassiraa bar. Waqaala Daxaaku jenna guyyuu sharii quraanaa hogga fuune na kijibsiisne. Ijoollee 3000 qaraa isaa ture ijoollee quraana waliin guuree duuba. Kanaa ture duuba. Kuttaabni Abilqaasim Balkhii jedhanii 300,000 tilmiiz qaba ture. Ijoollee quraanaa 3000 qaba ture kunis. Harree yaabbatee jidduu deema jedhan innaa lafti adda bal'inaa 3000 tuun asi tuun achi baaskila hin qabu inni matoorsaakili harree fe'ateet halqaa tanarraa san dhaquuf harree yaabbatee deema duuba. Ee khabiira dhiira wallaahi ee fuula rabbii jira khabiirri kun wallaahi kana khabiirri nuti barbaannu duuba. Kana khabiirri dhama qabu, ka lafee qabu, ka dhuka qabu. Kana khabiirri. Harree yaabbatee kalawaa takka irraa takka dhaquuf hanga ganda dhadhaa san geessi. Ganda dhagaa ganda dhadhaa jenneen ganda. Haga ganda dhagaa san geessi lafti fageenya. Harree asii yaabbatee kalawaa taan laaluuf ganda dhagaa dhaqaa harree yaabbatee dhufu. Baajaji hin jirtu. Agartee namticha kana maqaa isaa Abilqaasim Ilbalkhii jedhaniin. Akkana barsiisaa turan. Harree yaabbatee jidduu deema. وقد تعلم كثير من الفقهاء الكبار والعلماء في الكتاتيب. Sheekkan gurguddaan ati amma duniyaa irra gartu kun khabiira jala bahee dhufe. Afaan kabiiraa jala bahee khalawaa keessatti qara'e. Imaamu Shaafi'in rahimahullah gaafa xiqqaa cufi ati namticha abdoosh kana irraa fuudhi cufiif irraa fuudhi jirani. Dhaamsuu wallaalee lakki naa jee reefu tuma jirti irraa fuudhi dhaamsinaa siin jee. Inni wallaallee numaan qabdu. Sagalee mobaayila tokko hin dhagayin. Darasaan akkanaa ni adabamti. Isin himeen jira. Awa darasaa nu argalle har'a. Namni darasaa areeda baafte karaa isin numa dhabitu. Amma qiila gartanii qoy. Akka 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 akka. Lafaa isinitti hin ka'inan. Imaamu Shaafi'i rahimahullah gaafa bakka tana qara'u. Kuntu yatiiman fi hajri ummii. Shuuf Imaamu Shaafi'i. Yataamaadhan ture, haadha tiyyaan na guddise je. Rahimahullah. Rahimahullah jaa. Ittiin kafaltani. Ee miskiina wallah. Haadha tiyyaan na guddisaa ture je. Fadafa'atnii fil kuttaab. Fuutee haati tiyya khalawaa Qur'aanaa khabiira bira na geessite je. Haadhaan nama geessaa bar. Odoo abbaan jirullee haadhaan nama geessaa beek. Haadhaan nama geessa. Silaa har'a an haadha haadha dura taa'ee haasaween irra gammadaa beek. Haadha dura taa'ee haasaween silaa irra gammada. Haadha ta Qur'aanas feetu, haadha akka mucaan isaa akka qara'us feetu, ta bakka Qur'aanaa nama geessus haadha, ta khabiira bunaa fi qiixxaatti geessitee mucaa kiyya kanaa jabeessi jettus haadha. Hin beektanii isin kabiiraa mii? Takkaa abbaan dhufee abbaa tokko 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 malee ilmoo isin dhaammatee haadha dhaamatu. Sheekhallee lafa jalaa innal hakiima wal muallima kilaahumaa laa yansahaani idhaa lam yukramaa jedhaniin. Namni nama wal'aanu fi khabiirri yoo harkatti hin jiidhin toltuu namaa yaadan jedhu. Nama dawaa godhu fi khabiirri haanaa rahmatuu yoo feete harkaan deemuu qabda, afaan qofaa miitu. Yoo xiqqaate alal aqalli bunaa fi qiixxaa guyyaa tokko tokko sheeka bira fiduu qabda. Sheeka mee buna kana dhugaa jechuu qabda. Ah, aboo mucaa isiisa. Abbaa. Abbaa quraana baaftee jedhanii laa ijoollee keessan laalanii baaftee abbaati jedhanii. Re'ee eegaa ta'uu fi keessatti eegan jedhan. Re'ee hambaa eegaa ta'uu fi keessatti eegan. Eenyu ka kana dalagu? Haadha. Haadha Imaamu Shaafii irraa dhaalan. Haati akkana haati dhiiraa. Haadha biddeenatiimi. Haadha ijoollee maqumaan lakkaawwattuumi. Haadha ruuhii qabdu haati tiyya bakka Qur'aanaa na geessite jedhe. Yoggaan Qur'aana khattame masgiidan seene jedhe. Fakuntu ujaalisu ulamaa'a fil masjidi jedhe. Ulamaa'ii biran taa'u seene masgiidatti jedhe. Qur'aana fixee darajaan itti aantu maali? Sheekha bira deemee ilmii qara'uudha. Maal ta'e? Imaamu Shaafi'ii ta'ee as ba'e, aduu duniyaa, shamsu duniyaa jedhaniin. Aduu duniyaa tanarra baate ta'ee as ba'e isheen kun. Eenyu duuba jira? Haadha ruuhii qabdu sanaatu duuba jira. Khabiira ayaa qabu argatee, bakka khalawaa bareedduu argatee, haadha ganamuu bakka Qur'aanatti ariitu argatee, jibrii irbitee nana fayti jedhan. Hundi isaanii Imaamu Ahmad irraa kaase. Eeytaama turan jarri kun. Haadha dhiiraa duuba ture. Achitti hin qaree. Imaamu Shaafiin eessarraa bahe? Madrasaa tamirraa bahe? Jaami'aa tamirraa bahe? Kollejjii tamirraa bahe? Kataatiiba tanarraa bahe. Halawaa Qur'aanatti Qur'aana fixee maalitti dabre? Masgida seenee ilmii qara'uu seenee zabana muraasa ballaqiinsatti darajaa fatwatti dhiyaate jedhan. Yeroo ballaqe kan nuti balaa eegallu san, bakka nuti balaa irraa eegallu, bakka ijoolleen teenya badii irraa eegaltu yoggaa gahe, xiqqoo malee kursii fatwaa gubbaa taa'uu gahe jedhan. Ilmoon bakki itti badde achii gadii beek. Hin dogoggorin isin mee dura gandaa miti, ijoolluma teessanitti hin dogoggorinaa hadaraa. Gandaami, ganda qofaami, teessan irratti akkan dogoggorre. Yaa imaamman, yaa sheekkan, ilmoo teessan irratti akkan dogoggorre. Ilmoon tee ka ilmoo tee taatu amata 15 gaditti. Amata 15 booda hiriyaa teeti. Wajji mari'atta malee wanni ati gootu hin jiru. Kalloo gogaa jiidhatti maran jedhan. Gogaa isaa jiidhan marta. Gogaa goggoge maruu hin dandeessu. Bishaanit darbitee dhagaarra guurtee qaqaqaqaq asiin ol utaala, achiin gad deebi, asiin ol utaala, dhagaarra guurtee bishaan namni sii qabe aboo achiin na qabi jettee Hin goone gogaan akkas hin goone takka laga gaaleettii buuftee guyyaa lama achi keessa bulcha sanuu yoo waraabessa irraa si hafe. Kana wakanaami sunuu waraabessa irraa yoo hafe guyyaa 2 bulchitee achi raawwatee qobbootii dibi jedhanii qobboo tumtee dibdee gogaa gogat deebiftaa beeka. Ijoollee akkas taate amma dhiisisu jirra nuti. Kuni wal'aanuu jedhan malee tarbiyaa mitun. Tana tarbiyaan jedhaniin tun wal'aansa nama dhukkubsate wal'aanuu nama amalli isaa dhukkubsate wal'aanuu malee tarbiyaadhaa mitun. Tarbiyaan asii gadi si hafti. Amata 15 gaditti si hafti. Hadaraa nama jettee lafarra hin deemin mucaan kee amata 15 gaditti yoo qur'aana hin fixin lafarra hin deemin nama jettee. Dhiisi dachiif irraa deem deem duruu duuteewu deem awwaalame. Maal dachirraa goota? Ilmootiin fashalinaa dura teessanumattuu hin fashalinaa. Teenyattuu akkam fashalle ta gandaa dura. Ta gandaa dura teenyattuu akkam fashalle. Imaamu Shaafi'aa sheekha guddaa kana. وظهرت الكتاتيب في الشام بعد الفتح مباشرة بيا شام ايجا جبت خلوا قرآن اتبنامه بيا وقا تكا وقا اسلامويت مالتو تي ايجا لما Khalwaa Qur'aana itti eegalama. Isticmaarri gaafa biyya Afrikaa tana duule, gaafa biyya Araba duule, dura wanni inni balleesse khalawaa Qur'aana balleesse. Wanni tun afaan Arabaatiin wajji wali hidhaa qabdi. Joolleen tuni yoo waan kana baratte Qur'aana dubbisuu beeyti. Shari'aa isii wajji wali hidhamti. Akka afaan Arabaan barri haa goonu jedhan. Afaan Araba irratti qadaa'a godhan maal jedhaniin murtii godhanii lafarraa duguugan. Laakiin hin dandeenye innaa nahnu nazzalna dhikra irra ijoolleen amma quraana qaraatee badhaasa fuutu ijoollee Afrikaa dhufte Somaalee tanaa dhufteetu ijoollee Arabaa dura badhaasa fuudha duniyaa irratti dorgomee Afrika irraa ta dhufte keessaa'u Somaalee irraa ta dhufte walii quudhuu gaarii walii quudhuu gaarii sigalee silaa akka isticmaarri irra dalageen har'a silaa nuti quraana ijumattuu agarru. Bakka tana waa jiran ruuhiin as jirti. Bakka madooshan itti gamu burrushni bakka itti gamu wahii jira. Burrushni bakka ol kaatee dhawa malee lafa diriirte hin dhawu sibiila. Deem tumtuu bira dhaqii taa'ii ilaali. Tumtuun hogga akkana waa quusan ati bilaash kuwa seeteemi bakka dhawuu qaba. Bakka dhawuu barbaachiftuu jira sibiila san keessa. San dhawa malee akkanuma sibiila kuwa jettee dachii kuwaan oolin. Dachii qu'aan oola bakka dhawantu jira. Wanni duulli sun Qur'aana afaan Arabarra godhameef afaan Arabaa afaan alagaa jee Hayila Sillaaseen walloo tana keessaa duguugaa tureef Afrikaa wajji walii hidhatee warra isticmaaraa fakkaate innis isticmaara keenya waan ta'eef mustacmira keenya waan ta'eef wanni isaan itti amata 400 ol qabsaawan halawaa Qur'aanaa balleessuudha duuba. Rafaa akkanumatti ofirraa isin. Zillul Qur'aan kana zillul azillul aswad kitaaba jiru dubbisaa zillul aswad Hayila Sillaasee kajuu. Ni beektaa azillul aswad takka agartee? Shee Hasan fidiif kitaaba san. Barbaadii bakka jiru azillul aswad yaa itti gurguri haa qara'ani jedha. Qara'i seenaa san hirriibni sin qabu sila. Hirriibni sin qabu halkan gurraacha maraattee deemta wallah. Odoon qara'uu kophaa booyan taa'e. Akka waan wanni kun amma deemaa jiru na fakkaate. Kalawaa Qur'aanaa ta diigamte. Sheekkan achuma ajjeefame. Rabbii tokkichaa beeka. Qara'ii kitaaba san barbaadaa fidaa. Ni jira kitaabni ati baay'ina illee jiraachuu baatu. Kobbii godhaa wanni seenaa kunoo sheeni bakka irraa buusan himee jira. Internet keessa seenaa baasaa. Azzillul aswad jaa. Akka bareeda balleessite akka gartee barruun sun namaa galtutti barreessite. Qara ilaali. Qur'aanni akka duniyaa tana irratti hin qaramne dachirraa baduuf afaan Arabaa akka namni hin katabne akka hin dubbifne irra dalagamaa ture. Afaan san jibbaniitiimi. Afaan diplomaasii itti fayyadatanii. Namni isa kana katabe Qur'aana dubbisa jechuuf. Yoo ijoolleen Islaamaa fashallisii ijoolleen teenya fashallisii guyyaa Qur'aana dubbisuu dadhabde. Hin barbaadin waan biroo. Maal barbaadda? Ilmoo maal qabna? Guyyaan ilmoo dhabne guyyaa ijoolleen harfii Qur'aanaa dubbisuu dadhabde. Hin barbaadin ni jira jettee illee lakkaawin. Hizbi qoxoraa guyyaa ummata lakkaawan yoo dhufanii mana keetii fi maatii tee kataban dirqiinuma katabi gaafa sana. Hizbi qoxoraa jedhanii lakkoofsa ummataa. Lakkoofsi ummataa Miliyoona meeqa? Miliyoona 100 fi waa seenne. 100 san keessaa ati tokko, anis tokko. Kana wagganaafi lakkoofsa baay'isuu yoo taate malee yoggaa gingilchaa fi bu'atti gad deebine zeeroo taana. Kana duulli badii bakka irraa badde wallaaliin abaarsa hamaadha jedhanii. Akkana biyya kana keessa turee Abnaa'ni Islaamaa biyya san keessatti Qur'aana qara'uu seenan. وتعلم فيها أبناء الفاتحين. يقول أدهم بن محرز الباهلي الحمصي بيمز الشامي: أنا أول مولود ولد بحمصة، يعني من المسلمين، وأول مولود ربي في كنف كنف خيست قد، يعني كنفا مكتوبا فيه القرآن. أني درجة اللي بي حمصة تخلوا قرآنها سينتي تجي نمتجي هندوما هو ورد زمان عمر بن الخطاب بيتين تن أفني هو جابسن خلوا قرآن درون هو بنجد كما زي قال بكر فشل لين الرافدين درادو بكتي إرا خسارة لبو جرتو قاف خلوان قرآن جيده جينه نتدو أبو إمام من لذا جيسني ماني جوخد ويا خلوان قرآن عند خيسا جيده جينه أبداً ديبيون دن دينيو هنگا خلوا قرآن بكت ديبيون نتدو يوم كان دبر ما ولا لا خنا ما قندت أسباب ديرة ولا تتن أسباب ولو ما فوسف ولا لا ولا لا هورا ولا لا ولا لا هورا دبينا كانت ديمتي بيدو نمني أرى أنا خنا جرتن أنا خنا الرا أستي مكا أمنتيتن رفتن يو غند خيسن كيسا خلوان قرآن جراد ما شاء الله قلا قرآن تي قلا يون جران قلا جارو إيه قلا سني قلا وانجو خلوا بكد بيسا قرآن بكد بيسا فرماني خيني آسي ويا خلوان كفته خفني ويا خلوان فشلته فشل أكل القرآن زمن سنكيت اللي برتما تريد. وممن تعلم في كتاتيب الشام وهو سبي إياس بن معاوية المزني قاضي البصرة الشهير. إياس بن معاوية بيتابي يقول لي خلوا خيسا قدت إسين إيسا قدت نوري أما سلاكي سوخا قراي سوخا استاي وانو يمخون يقول لي إيسا قدت إسين مدرسة ما أنا برنوتا خم كيسا قدت ما أستن خلوة إلى أدوارة خلواته دل شيخ آخون مفتي شيخ آدم مفتي أورميا شيخ آدم تولال إيسا كري جامعة بكري خلوة أكبي غدو إياس بن معاوية خنا قصة حياة التابعين كيستي برسيساتوري مي قصة إياس بن معاوية خنا دبسامه صور من حياة التابعين كتابة قاجو سنرى دبسا لا لا نمتج خلدو إيسا كري خلوة قرآنات أبوني قاف دراسا. وقد كان الآباء يحرصون على أن يذهب أبناؤهم إلى المعلمين. أبوني دركس جول لي بك قرآن جيسو تيجيفتن خيساونا ما قرآن بريتشيك أرو برا جيفتو فدان. فكان من جملة هؤلاء مسلم بن حسين بن الحسن أبو الغانم الذي قال عنه ابن عساكر اشتغل بتأديب الصبيان. نما قرآنك جلو بيو هو سيراسا ختم مالجي اشتغل بتأديب الصبيان جين جولي برسي سرتي يروسا قدو فت فحسن أثره في ذلك أشار بريد أتشرخاي وظهر له اسم في إجادة التعليم والحزق بالحزق أتشخ ديرا تاريخ قلبي كيست جولي برسي سرتي يروسا فت ابن عساكر سينا لم تجخنا خايد تاريخ أبيخ سينا أبيخ جولي الإسلام برسيسون. وقد كان الأمراء والخلفاء يحترمون المعلمين والمؤدبين حتى موتون ندر دبر بكا قدو خنانيف خبير رنيف خبير رني بيخ خبير رنجي جون الربا ميبر درسا وجي واللولتنين إذا إسن خنا وخكاس قول إذا خبير رخوته إسن كناتو ديمي نما نغان غندة تايه بيا حواسة تجاجلو خبير ما مكا الربا قول مالي خبير يجون الربا ما جتن ولا ينبئك مثل خبير وقاجو ما جتو ما جتن ولا ينبئك مثل خبير جتون قرآن آخر ما جتون جي خبير تفتمانا خبير فد أكن أنسيمي خاتسيني موجي خبير فد خبير لا فادا خبير خبيرا مقابل ليس ديمن إسنون دي خبيرة خبيرة هو يوجي ما درت يا ما درت يا خبيرة مكا خبيرة فوتني ختمي في تحليلها في ولي وجي وليه تني خبيرا تفتنا خبير ديرة خبير حواسا أبد حاجة حواسا تقرأ عمنتيت الافتباس أيام فوت أن ما لالي انت لفوت أن ما لالي Mucaa dhalate maqaa namaa baasee, guyyaa bobba'an buruuja sii laalee, bakka mana itti ijaarattu sii laalee, duutu si qur'aanee, heerumtu nikaa si godhee. Laafaadha kabiirri. Haajaa ummataatiin dhaabbatee yeroo isaa dabarse. Isin amma boodarraa dhuftan achumarraa kaasaa. Wanni tasaa haa kaaftan hin jiru. Maal jettan? Isinitti ol hin ka'inan. Amma dubbii dhageessaa? Yoo dhiira taate bakka kabiirri itti dhaabe irraa kaasee uf dura oofu. Atis akka zamana keetitti oofadhu. Kabiirri akka zamana isatti oofaa ture. Tasaa san gamaaggamii namni si filee hin jiru. Eenyu aangoo si kenne? San gamaaggamutti eenyu aangoo si kenneen jedhe. Ganaa gingilchi taate ni kaa inni duruu dhiyeessi irra deebita. Haadha teen nikaa hiitaa deebitee? Adaba dhabuun gaarii mi? Akkana moo kanaa mi? Yoo dhiira jettan bakka kabiirri itti dhaabe irraa kaasa, waan inni hanqise guutaa, bakka duraa ir'ate tolcha, bakka inni fokkate bareecha, oofaa achirraa kaasa. Maaliif gadaa kaafta? Namni ol gulaala moo uf duuba gulaala? Kolkoloo shanyii uf dura facaasan, duuban facaasan. Kabiira kana ulfina kennaafii turan. Kabiir abalu jedhanii Baalee fi Harargee waliin bulchanii beekamuu nin dhaqqabee jee namtichi. Nin dhaqqabee jee. Kabiir abaluma qofaan kutaa lama Harargee fi Baalee kun jalaa wali jira durii. Biyya lama kutaa lama waliin bulchanii Kabiir abalu jedhanii beekamuu nin dhaqqabee jee jee. Bukaarii Muslim qara'anii shee abalu namaan jechuu dhabuun ammoo na dhaqqabdee jee jee. Kolkoloo Bukaarii Muslim qara'anii shee abaluu dhabuun hijaab. Khabiirri safiinaa muktasaraa fi burdaa fi takraaraa fi manzuumaa waa xiqqoo takkaan biyya aanaa lama kutaa lama waliin bulche Baalee fi Harargee. Khabiir abalu jedhanii beekame khabiirri. Bukhaarii Muslim qara'anii sheekh abalu namaan jechuu dhabu na dhaqqabde jee jedhamtichi. Si galee amma? Hin taanu akkas. Khabiirri takkaa lammiin tiyya khabiira biratti hin rakkanne. Isin biratti rakkatu jirti immoo. Khabiira biratti hin rakkanne. Guyyaa namni irraa du'e daasa keessa afatee taa'e. Horii isallee nama baala dura kaa'u godhaniif inni ichi hin ka'u. Fincaanii hanga bahetti namni taaziyaa dhufe jidduu sanaan taa'ee isa eegaa fincaanii yoo godhni iddoo hanga inni ol deemutti. Fincaan qofa gabbayee kursii san irratti deebi'a. Azama Allahu ajrakum wa hasana azaa'akum wa ghafara limayyitikum Allahumma laa tahrimna ajrahu wa laa taftinnaa ba'dahu nuhdii lahu sawaaba al-faatihaa jee wallahi. Ee miskiina kabiira kiyya. Jiraadhu kabiir kabiira wallahi. Hawaasni kiyya kabiira biratti hin rakkanneen je sheekan bira rakkatu jira immoo nama hadisatti himu dhabe nama tafsiiratti himu dhabe nama ilmaan isaa diin barsiisu dhabe rakkoon as geeyse ammatu. As geessee beek. Dhumee silaa hawaasni odoo duuti jiraattee du'ee beek. Rakkoon as geesse duuba. Odoo nuti teenyee wama dabre koman. Osoo faanuma nama dabree dhiinu kabiiruma jala deemnee qoraa qoru laadiitti illee Miskiina wallaah. Lahdii jala dheyne du'ee maa jala dheyta? Dachii sii dhiisee deeme. Maa qabri jala dheyta? Waan biroo hakaafuu gorre dalagaa dhiifnee oduu guddatuun nama dalagaa hin qabne du. Mee ashaaran tee ati. Ashaaran tee mee gandarraa kana halaalan. Kabajaa qaban turan. Haaruun Ar-Rashiid Maalik ibnu Anasitti ergee mee na bira koottuu mucaa kiyya tokko naa fattani akka jedhan. Haaruun Ar-Rashiid Amiir Al-Mu'miniin Maalik ibnu Anasitti erge sheekha guddaa san. Mucaa kiyya tokko Qur'aana qara'e koottuu mee koottaa fattanaadha. Akka Qur'aanni isaa kun sirrii ta'ee fi kaan naa laalaa jennaan dide imaamni. Ammallee deebisee itti erge. Ni dide. Maaliif didde jennaan al-ilmu yu'taa walaa ya'tii. Jaynas khabiirri beekti. Sheekha eegee lulee nama jala olii eege lulii miti. Eege lul kolkoloo. Eege lul hin ta'in ejjennoo qabaatuu qabda. Namni hundi si bira wal qixa ta'uu qaba. Miskiinni halawassi dhufee Taajiraaf manatti hin dhayxu. Si galee haasawni ajjoo koon. Imaamu Maalik maal jeen? Al-ilmu yu'taa walaa ya'tii jeen. Ilmii itti dhufan malee ilmiin namatti hin dhuftu hin dhufu jeen. Amma si galee booda ijoollee ijoollee guuranii bira geessan geessuu kaan bisharxi jeentu. Ni fiddanii mi ijoollee san? Ee. Sharxiin ulaagan itti asiin dhufan Bakka teessoon itti dhumte taa'uu, joollee namarraan tarkaanfatuu dhabuu. Ani joollee amiiraati jedhanii joolleerraan tarkaanfatanii bakka kabiiratti ol deemuun jiraachuu dhabuu. Bakkuma isaan geesse taa'uu jeen. Dhiira moo dhiiraafi? Imaamu Maalikii beek. Bilaashitti Maalik ta'e Imaamu Maalik ta'e silaa. Lulluuqatee ta'e. Lulluuqatee ta'e. Dhiira Rabbiin tanaaf bira kaa'e. Dhiirummaa isaa beekaa amaanaa bira kaa'e. Akkasi ijoollee san fidanii achi tetteessee akka ijoollee namatti fattanamtee deemte duuba. Akkana ture sheeyni. Imaamu Maalik sheekha guddaa Islaamaa abbaa mazhabaa san. Sharxii kanaa dubartillee qooda qaba. Barnoota ijoollee keessaa. Dubartiin qooda qaba dhiira qofaami. Ustaaza dubartii ture. Ummu Dardaa dhiira dubartii ijoollee barsiifsu turte Ummu Dardaa. Waqaala taabicii Abdurabbuu binu Suleymaan katabat lii Ummu Dardaa'i fi lowxii fiimaa tucallimunii tacallamu lxikmata sigaaran tacmaluu bihaa kibaaraa. Eh eh Ummu Dardaa wallaahi. Eh miskiina Ummu Dardaa. Loohaa kiyya irratti Ummu Dardaa naa katabde. Ta'allamu ilma sigaaran isinii ijoollee baradha isinii guddate itti hojjattanii jetteen naa katabde. Ila ammatti yaadadha jedhu. Al-ilmu fi sigari kan naqshi alal hajari jedhan araabni tu. Eega guddatee katabat lii Ummu Dardaa'i fi lowxii je'e namni kun. Agartee ilaalam? Waqaalat inna likulli haasidin maa zara'a min khayrin ow sharri. Likulli haasidin siinii miti. Haasidni maal oomishaa miti. Saadi kun. Haasid ka oomishu jechuudha. Cufti nama oomishu waan facaasee oomisha kheyrii ta'us sharrii ta'us jettee loohaa kiyyarannaa katabte jee. Laa jumlaa kanaati. Umritti nin hiika yoo jette amma muhaadaraa guyyaa tokkoo si gaa kun. Wanni ilmii bal'isee dachiin ga'e warra wallaalaadha jedhan. Kaanat ilmiin tun jumluma tokko turte jedhan. Wama gabaabduu turte. Wallaaluma kana hubachiifna jedhanii zeenaa bazirzir jedhanii itti seenanii dachii Rabbii waliin gaaddu. Bal'attee bal'attee huuriin urattee walii hodhuu dadhabne dur. Dur namni waa xiqquma nama garaayisa. Nama barakaa keessa jira. Dimaan binu Sa'alabaa daqiiqaa 20 odoo fuula nabii hin taa'in sallallahu alaihi wasallam ana rasuulu man waraa'ii jedhe. Nuti umrii qaraanee ganda keenyaa homaa godhuu dadhabne. Gandi keessan maal fakkaata? Qur'aanni amma an haasa'u kun ganda keenya hunda ni jira. Markaza xuulloon kun markaza Qur'aanaa ture xuulloon kun. Namni biroo silaa himee irra gaari'aan Sheekh Abdalla Faayyoo himee irra bareeda. Markaza ilmii ture xuulloon kun. Qur'aana keessa sheekkotii Qur'aanaa warrummaan jaldii kun Qur'aana mee qaraa isaa ture. Maal jette sheekh? Sheekh Daawudoo beeka. Qur'aana qaraa isaa turan. Sheekonni biroos tuulaas sheekonni Qur'aanaa biyya tana keessa. Markaza Qur'aana ture xuulloon kun. Mee amma duuba darasoonni itti yaa'ee Qur'aana karraa qara'u. Xuulloo gaafa sheek Muhammad Jaldii fa'aa otoo hin ta'in gaafa keessan kana xuullummaan irraa haqamte duuba. Kataminaa siimaa kana. Yoo fedhan gizee mirqaantan hadara warra sheek Muhammad Jaldii jettanii sanuma loltan teessanii nama qaata fuula Rabbi yaa'e. Ka ilmaan isaaniituu dullooman. Ani gaafan gaalessi san taa'u Sheekh Hussein ijoollee Qur'aana qaraayisa jedhanii asitti Qur'aana dhagaye duuba. Gaafuma as teenyu san. Mee isin Qur'aanni keessan amma amma ganduma san Qur'aanni ni jira amma. Maa ustan namni achi dhufe hin jiru amma. Kami mee achi dhufe. Ol ka'i ati. Naafi sii har'aa qoy. Kai lafa. Naafi isan jee na jiddu nan qabin nan qabin. Yoo quraanni ganda isaa jiraate numa baya namtichi. Ol kai abbaa. Isini warri achi dhufu. Oh, mee abbo dubbii sodaadhee waan sa sadii boo. Afuri boo sadii sa. Ok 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 ok. Aboo quraanni sun ni jiraam. Kana hunoo dhiirti laa. Jirraan an beeku tana hunoo jirraa goggoytuudhaan. Ni jira jaanii bar duruu jaanii. Kana dhiirti hunoo. Xuulloo taa taa isin dhiira isin. Jayna misoomaa kajaan san sheekka yoonni faan isin badhaasan. Heydar faan Sheekh Abdalla faan waraqaa ragaa isinii kennan. Qaceellootti deebanii gingilchanii waraqaa ragaa isinii kennan. Anaa ajaja. Shee Abdallaa anaa si ajajamee? Akkas. Hoggaa kitaaba anuu sirraan tuqu ta sheekummaa akkanuma kanaafi. Kana gandi nan barbaadu. Wanni nuti barbaannu tana. Dubbii dheertuu hin feenu. Tana barbaanna. Gandi kiyya maal fakkaata har'a? Xuullo biyya Qur'aanaa, biyya fiqhii, biyya ulamaa'ii har'a maaltu jira? Maaltu jira har'a? Dhuga ulamaa'ii hunoo Sheekh Abdalla qabnaa Xuulloo jira. Sheekha biroos himaa ka biroo ka aanaa kana keessa karaasu. Shee wanni inni eessa ka mishigii kun? Sheekh Bushraa. Innis mishigumaami? Doobbaa inni? Ah, awwa Sheekh Iisaa fudhate. Sheekh Bushraa jira. Sheekh Bushraa jira. Hayyee? Sheekh Zakkoo jira. Sheekh eessa biyyi kun? Sheekh Bushraan eessa jira? Xuulloo. Xuulloo. Zakkoo yoo? Wani Raayis. As jirti Sheekh Kutiin sunam? Zakkoon ni jira. Burraayisa ah ka burraayisa sheekicha beekee kaas kana xuulloo nuti beeynu amma isinii galee xuulloo ilmiidha ta qur'aanaa ta fiqhiidha ta manzuumaa maaluma aarsiitasa manzuumaan eessa katabamte maal taatan Maal taatan? Namni waa hunda qabaatu qaba. Zamana yeroon sun. Zamana san dhiira jechuun nama manzuumaa qara'u. Nama salawaata buusu. Nama takraara qara'u. Saniin dhiira ta'e lammiin tiyya. Har'a immoo dhiira jechuun warra hadiisaa, warra tawhiidaa, warra quraanaati. Khalaas. Zamana isaati namuu. Isin booda immoo kabiroo rabbi nutti hin fidin malee. Egaa quraanaa fi hadiisa fi tawhiida booda nuti anis dhiira jee tokko yoo as ba'e sun dubbii birooti. Zamanni likulli zamaanin rijaaluhaa. Dhiirti zamana tokko zamana san fakkaatti. Hammeenyaa fi hanqinatti hin fassarin. Dhiirti zamana tokko zamana san fakkaatti. Waan zamana san keessa barbaachisu. Anuu dura gaafa darasummaa baate tafakkur bitadheen ture anuu dura. Tafakkur bitadhe. Irrallee qara'uu baatu. Tafakkur quqqo'adheetin ture. Kanuma kanaami. Takraara katabadheetin ture. Yaa Rasuulallaahi qasdii ilaykumu walaakin saddanii zunuubii ankumu. Allahumma salli. Eenyutu hin jiin maaliif sobdan? Lamini waa shaalu. Akkanuma kanaami. Maal jette babaaki? Allahumma ja'al mawtii bayna alharamayni. Immaa bilmakkaa immaa bilmadiinaa. Allahumma salli. Eenyutu hin jiin? Zamana katabadheen ture hin jenne malee. Qophaaween ture akka nam yoo haajan nurra dhufte waan kana juu akka qabu. Yeroo kanaaf tafakkur bitadheen ture ammallee richa yaala kitaaba adii tokko bitadheen ture akka bicaa wayiiti tafakkur salawaata. Likulli zamaanin rijaaluhaa jiha. Likulli zamaanin rijaaluhaa. Zamanni hundi dhiira qaba. Ati hanqinni kee yoo zamana keessan jalaa hafte malee nama du'aa ka taatu yoo zamana san jalaa hafte. Zamana san keetti burdaa wallaaluun, takraara wallaaluun, salawaata wallaaluun du'atu. Buna waggaa danfisan salawaata irra buusaa jetteen jee namittiin. Bunni salawaanni godhamu malee hin buufamu. Fuutee kitaabatti kennite. Waraquma garagalchuus seene. Qalalawu qalalawu eessa bana salawaata hin beeku. Hogguma waraqaa shakamsitanuu isin beeke jettee jirti. Kanuma kanaafi ni agabdaa beeki. Waxalataami wa shukaarii wa habasooda wa tadukku wa tashrabu yoon jiin agabdee beeki. Zamana sun waxalataami wa shukaarii wa habasooda yaa habaabi. Akkanuma kanaafi zamana tu. Likulli zamaanin maal jettan rijaaluhaa komiin hin jiru. Atis dhufte hunoo dhiira raaree dhufte tolchi. Tolchi waan dabre hin haasawin. Xuulloo biyya Quraanaati moo biyya Quraanaati miti? Nama ammallee of shakkuu jira barshee Abdalla. Xuulloo biyya Quraanaati moo biyya Quraanaati miti? Biyya fiqihiiti moo biyya fiqihii? Aliyyi Badru Allah yarhamu. Asumaa mi tarkaanfii takkaa mi Aliyyi Badru? Kana bakka miti. Mee Rabbi rahmataa godhuuf jaa? Ni kafaltaniirra. Rabbi rahmataa haa godhuuf. Karaa kana yaanee irti gorree ziyaarree gaalittitti hogga yaanu jaarsa diimaa Yemanii fakkaatu. Maal du'aayi nuun jedhe Rabbi tamkiina taammii isinii haa kennu nuun jedhe. Akkaan nuun jedhe wallah harka ziyaarree bira tetteenyee biraa baanee deemne. Maal nuun jee? Rabbi tamkiina taammii isinii haa kennu nuun jedhe. Hin beekne waan san gatiisii wallee wanni sun qeebalamullee ni malatu. Tamkiina taammii Rabbi isinii haa kennu nuun jedhe. Sheekha moo sheekhaame? Sheekha laafu moo? Sheekha sheekha laafu moo? Amma si galee kana qaba xuulloon kun. Amma zamana keenya kana kashlabbee deebi'aa duuba. Ni deebi'a? Deebu. Likulli zamaaniin rijaaluhaa. Namni dur manzuumuma namaa qara'uun nama boochisa guyyaa moolidaa duuba. Namni garaan jiidhee huccuu xaarfata yoo fedhe boru. Kan wakaraami. Namuma tokko ka sagalee bareedu yoo inni moolida qara'e ah wayii silaa tokkicha kana dhalee du'ee.